Bismillah. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasulillah. Sallallahu alayhi wasallam. Hawaasa keenya, baga Rabbi guyyaa har'aatiin nu ga'e jechuu barbaada. Waa'een wal'aansaa namni dachii tanarratti argamumaan wajji argamte. Gadaan isii wal haa dhabuu malee, akkaataan itti wal wal'aanan haa wal dhabuu malee, hawaasni duniyaa tanarratti argamumaani, dhukkubni argamumaan wal'aansi argame jechuudha. Gama shari'atti illee wayta dhufne, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam "Tadaawaw cibaadallah walaa tadaawaw biharaam", yaala barbaadaa, dawaa godhadhaa, wama haraamiin dawaan godhatinaa nuun jaan. Rabbiin dhukkuba tokkollee hin buufne dawaa wajji buusu malee jaan. Dhukkuba tokko tokko amma dawaan qabuu jenna. Gizee garii dawaan hin qaburra dawaan isaan argamne odoo jedhamee irra bareedaadha. Hin qabuumi, waan dawaan qabne numa hin buufnee'u jee Rabbiin. Maal jechuree? Dawaan isaa amma dura namni qoratu kun itti hin dhaqqabne jechuma, namaatu itti hin dhaqqabin jechuudha. Achirra dhaabbannee, wal'aansi kun aadaa namaa wajjillee wal qabatee hawaasuma jiru kana hunda duniyaa kanarra ka argame. Xibba shacbii jeen Arabni, nuti immoo dawaa Habashaa jennaan hoggaas dhufne kana wakkanaame. Arabnilleen xibba shacbii jedhani, wal'aansa hawaasni ufumaa tajaajila walii kennee wal awwaalu, wal wal'aanu. Chaayinaa qabaa, Giriikii qabaa, Hindii qabaa, faraa'inaa jedhanii warri Fir'oownaa ka dur Misraa kanaa qabaa. Hulbataa fi habasooddaa fi wanni kuni gadaa sanirraa tajaajila kennaa ture. Wanni amma nuti akka nyaatatti fayyadannu kuni dawaa, dawummaaf tajaajila kennaa ture bara dheeraa kana keessa. Gadaan sun achirraa wal qabatee muuxataa muuxataa jirjiiramaa, namni tokko ani wahi wa wal'aanaa jee eega islaamoy nabi bira dhufee sallallahu alaihi wasallam, ummataafin dawaa goggodha. Mee eega amma amantii fudhanne wanni sun akkamin laalamaa jeeni. Nabiin sallallahu alaihi wasallam "Man istataa'a minkum an yanfa'a akhaahu falyanfa'a" jedhanii nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni obboleessa isaa fayyaduu dandahe haa fayyaduu jedhanii. Akkana wal qabatee gadaan kuni xibba nabawi haga jedhanitti ulamaa'iin gariin, Ibnu Qayyim faan katabanii, xibbii nabii jedhanii ta shari'aa wajji wal qabattu. Ilaa guyyaa har'atti kunoo xabiibonni keenya Sheekh Aliyyii fi Sheekh aboo sheeyni kiyya karee busun Aliyyu Malachuu fi sheekonni tuulaan asii tajaajila hawaasaa kennan. Warri aqlii hin qabne filima isaa ni gube. Qajeelonni na dhaggeeffadhu, naa si himaa duuba. Namni kun walirra bayyanoota qaba duuba. Namni gowwaan filima isaa ka duursa ni gube duuba. Immoo nurraa dhiisaa, dawaan khabiirri dawaa godhu kun ka likkii isaa hin beeyne, ka tartiiba hin beeyne, hammana fudhadhuu hin beeyne, ummata azaa godhanii, kuun gastric garaacha tuqee, kuun tiruu tuqee, kuun onnee tuqee, ummata lafarraa fixxanii. Gadaa ka sheeyni dawaa godhu kun ari'amaa turee jira beek. Yakka ta'ee dawaan sun. Warri aqlii qabu immoo dawaa isaa wajji muuxate. Amma Chaayinaan qaama nama shukkumuu fi marfee goggoyduu fi kanniisa nama ciniinsisuu fi guutuu duniyaa tana international ta'e. An biyya deemutti Chaayinaa bira na fidanii gaaf tokko na shukkumsa, kootu shaanin si haa shukkumtu na jedhi. Biyya amma biyya san yoo si hime ati irraa ajaa'ibtani. Namni waa shukkumu maal asii godha jettan. Namni waa shukkumu marfee goggoyduu qaama nama diru. Namni aqlii qabu wajji guddate, waan ufii ka dursa muuxachiisee gamana fide. Ammallee gadaan kun deemee deemee amma gadaa muuxachiisuu sanitti dhufne. Ammallee hawaasni dhibbatti illee parsantaan kaa'uu dadhabu, irra guddaan isaa gadaa san jala jira ammallee. Wanni wayyaan waan sanirrallee waan hin taane sirreessaa wal qabatee, qaamni lamaan kun wal qabatee waan sanirraa muuxachiisaa wal gargaaraa hawaasa feetiif tajaajila kennuun dandahamaadha. Guyyaan har'aa kunis guyyaa sanii jechuudha. Warri har'aa kilinika bane kuni Ammaar dura Hamza, Doktor Hamzaatu anaaf ilma jechuudha. Ani waan amma namni afaanin ilma jee soba afaanin himuumi beek, haqiiquma yoo ta'e. Ani osoo ilmaan hin qabne ilmaan namaa guddisa. Kanin jaartii hin fuudhin nama fuusisa. Ufiifuu jaartii hin fuunee beeka. Nama ufii hin fuudhin kan nama fuusisu. Nama ilmaan hin qabne kan ilmaan namaa tajaajilu. Li'annahu ilmoo dhuga abbaan ilmoo ufii ilmoo qaba. Haa ta'u immoo ilmoon ummataa hundi ilmoo teenya jechutti amana. Waan namni amma waltajjiirra himuumi akkasuman garaa keessaa qabaas. Har'a kilinika kana sadarkaa kana dhufanii kilinika godhuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsa Rabbi keessaa haa kaa'u. Wanni kuni waan faayidaa ummataa, hujii hojjetanirraa hujiin bareedduun hujii ummata tajaajilan. Qajeellotti beekuu barbaachisa. Hujii ummanni waa irraa argatu jechuudha. Saahibban tokkoon qaba ture warra buna ala erguu. Maashinni Chaayinaa falfalaan kun dhufee hoggaa hujii namatti hin rakkisiin dubartii 300, 400 dhiyaattu mooraa sanii buna kuunni afuufaa, kuunni gingilchaa, kuun qushaasha keessaa guuraa, waytan dhufurraa ijoollee as kaayatanii, bishaan fii qabatanii, nyaata qabatanii, mooraa san hoggaan seenu irra wanni na gammachiisu dubartii achii hojjettu sani. Maaliif? Bakka isaan nyaata irraa argatan, bakka isaan jiruu ufii irraa argatan. Mana sanii dhiyootan hoggaan deebi'u namni sun tokko hin jiru, maashina Chaayinaa jira. Aboo maal jettan? Ilmoon takka hin jiru yoo jenni mala. Bar sheekha kana jirjiirre jedha. Yoo jara kiyya san akkamuma gootan, jara kiyya san karoo kana waan ani irraa gammadu san, hujiin namni si wajji biddeena irraa harkatu, hujiin namni si wajji tajaajila argatu, hujii nama fayyaddu, waan sirraa gama namaa deemu, maallaqa namni kilinikni kun dhaabbatuu baatuus, kilinikni biroo ka ijoolleen teenya dhaabdu dhaabbatuu baatuus, dhukkubni hin dhaabbatu, maallaqa baasuun hin dhaabbatu. Kana qajeello jala muri. Maaliif maallaqni bakka ati beeytutti gooree si dhukkubsuma qofaan naan galiinan. Akkasii beeki, bara kuduraa bara waan ajaa'ibaati beeki. Dhukkubni hin dhaabbatu, maallaqni bahuunis hin dhaabbatu. Maallaqni bakka irra wallaalamtutti baafte sitti hin dhagayamu, ka bakka beeytu baafte sitti dhagayamu. Maaliif akka ta'e naan galle. Amma bakka dukkana takka dhayxee, bakka nama hin beeyne tokko, afaan illee hin beeyne dhayxee, horii heddullee baase, homaa sitti hin dhagahamu. Laakiin bakka beeytu, lakka namni ati bira dhufte, aboo wajjuma guddannee akkana na godhe uma jette. Akkasii bar horiin kun waluma qixa bee beek, achitti irra baaftee beek. Fuula ifallee hin arganne bakka san beek, horiillee baaftee umallee hin arganne. Aadaa hawaasni kun akkanumatti itti rakkatu gizee garii waan akkasiitu jira. Tajaajilli tajaajila aadaa hawaasa tokko magaalaa tana, magaalaan kilinika tuulaa jira. Kuni amma kilinika xumurallee miti. Ganaa tuulalleen jira, ammallee ganallee dhaabbataa deematu. Madaallii qabdi, magaalaan tun hundi madaallii qabdi. Bakka namni itti wal'aanamuu fi bakki namni yaalatti argatu hundi waan wal fakkaataa qabdi. Namni ma'ruufa laala gizee waa hojjetu. Aadan ma'ruufa tokko bu'ura godhatti. Maali wanni beekamaan madaalliin as jiru? Maali wanni beekamaan? Namni sarara namni deemu laallatee deema. Kanaafuu ani waan kadhadhu tiyyaaf, hoggaan waa bitadhu, waanuma bitan kanaa bitadhu, fayyaame fayyaan qaaliidha. Waanuma bitan kanaa wayta bitadhu, waan si ajaa'ibsiisu, yoon naman beekurraa bitadhee irra gammada. Hogguman rakkadheen bakka argee gora malee, magaalaan beeyne taatu malee, magaalaan beeku nama beeku bira dhaqata. Akkas amala akkasii qaba. Hoggasan irra gammadallee duuba. Wal'aansi nama beeku bira hogga dhaqee irra gammada. Beekumsa qofallee mi, nama na fakkaatu bira hogga dhaqee irra gammada. Haqiiqatti waan san dhuguma jirtu duuba. Haaji Jamaal reefu himee ture. Barnoonni eegan hafiin mana barnootas qabaatu qabnaa jaan, akkasin lallaba jaan, jarri lallaba jarallee akkam fakkaanne akkas barsiisa. Supermarket islaamaa akka qabaannu fedhaan. Ha halaal irra xiyyeeffatee qulqullinaan halaal gurguruu. Biyyi tunis barama bal'ataa dhufte, waan adda addaan lallabamaa jira, waan adda addaa beeksifamaa jira. Namoonni biyya namaa jiru waan bitu ni beeka, waan isiin taate beeka. Hattaa suwaaka ilkeen suwaaka nu kana halaalii fi halaal hin ta'inii jiratu. Maastikaan miskiina, maastikaa akkanuma gurree nu alalchina nuti. Maastikaa kana maastikaa halaal hin ta'inii jiratu. Maastikaan kun faranjiin wanni rizqii duniyaa irratti argatteef. Waan wanni sun irraa tolfamee fi waan inni ta'ellee gubbaa katabdi duuba. Nama tokko hatuu jecha, qalbii isaa hatuu jecha, yookaan maamila dambanyaa godhatuudha jecha farada sirra hin godhan. Asuma dhaabbatanii wanna kana wannuma inni ofirraa qabu mobaayila irra qabanii laalan, halaali moo wanni kun halaalii miti. Katabaadha isa irratti, wanni isaa tartiibni isaa hundi irra jira. Gadaan amma itti deemaa jirru gadaa filatanii nyaatan, ka filatanii wal'aanaman, ka filatanii fudhatan, gadaa sanitti deemaa jirra. Itoophiyaa nuti jaanibuma jihuma irraa miskiinaa kana waan miskiina taaneef garuma miskiina nu mul'atu jira. Akkasiimi, garri taajiraatis ni jira, garri guddachaa jirus ni jira. Garri guddatu sun maal qabatee guddataa jira? Maal biyyi takka dawaan biyya seenu qulqullina qofa eega mootummaan dur. Kanuma kanaami. Wanni kuni namaaf hangam takka faayidaa qabaa, qulqullinni isaa akkamii, fayya irratti maal rakkoo qabaadha eega. Halaalii fi haraam abbaa ofirraa eega. Halaalii fi haraam abbaa ofirraa eega. Gadaan amma deemaa jiru gadaa akkas nu feesu. Ufuma biratti bitannee, ufumarraa bitannee, ufuma bira barannee, ufirraa barannee, ufuma biratti yaalamutti gadaa deemnu gadaan kun duuba. Kuni tuuta takka ol qabanii takka qaqqabullee miti kun. Tuuta qaqqabanii takka ol qabuudhaami kun. Akkuma hawaasatti reefu Haaji Jamaal waan tokko jedhu, doktora dubartillee feenaa jee dhuga. Umrii gaafa barnoonni ijoolleen tunillee dachirra hin jirre, dubartiin teenya eessatti wal'aanamti jechuu iyyaa turre. Ulfuma takka laalamuuf yoo waa'uu da'uudhaaf eessa geessaa akka turrellee ni beekna. Kun immoo har'a rakkoo san fura jechuu mimannu kun. Ammoo fuula dura ani waa lama kadhadha Rabbirraa: tokko, akka manguddoon teenya jettu, garaaballee yoo nama kennite Rabbi dawaa si haa godhu jedhanii dhoggo du'aayii godhanii. Garaabaa jimaa. Aboo, garaabaa jimallee yoo nama kennite Rabbi dawaa si haa godhu jedhanii. Garaabaan naannoo hiikaa takka hin qabdu beeka. Waan dawaa jedhanii, yaala jedhanii mana kanatti tajaajila kennamu akka Rabbiin barakaa keessa godhee dawaa keessa godhu Rabbirraa kadhadha. Ta lamaanii immoo, manni kuni dirree jeereefu haajii beeki, dhawaa sanillee dabaluun cinqaminaatu. Inni nu ufiifuu uf hambisa. Zamanni namni amma waan dheertuu sii qara'u, dirree dhawaa sii ju'ulleen hin jiru beeki. Maqaa namaatuu namni irraa gabaabsee, kaan shallee jee, kaan maarroo jee, maquma keetuu Abdurroo, Abdurrahmaan, Abdurroo, Aliyyee, Yuuyyaa akkasii beek. Hin dhaqqabu, namni gizee waan dheertuu qara'uu dadhabe. Amma kuni dirruma taya. Nama fayyaa hin qabneetu dhawaatti ida'a. Dubbiin tahaaji jee, dirree jechuun gahaadha. Dirree jechuun dachii bal'oo jechuudha. Dhugaa isaaniiti, raaree jechuudha. Bakka nama hunda fuutu jechuun. Bakkiti yaalaa gosa hin qabdu, amantiis hin qabdu. Kana qajallatti hubadhaa. Amantiis hin qabdu. Dhukkubni gosa hin qabu, amantii hin qabu. Doktorri gosa hin qabu, amantii hin qabu jechuun hin amanneedhaami. Nama isatti dhufu gosa hin filu, amantiin filu, ilaalchan filu, yaadan filu. Tajaajila kenna inni. Namni aqlii qabu tajaajila nama sin fakkaanneef irra tajaajila kenna. Li'annoo ati waan ati bakka buutee dhaabbattuutu waan jabaadha. Ati nama tokko ka muslimaati, dargaggeessa tokko ka muslimaa ka yaala namaa kennu. Guyyaan ati akka gaarii of eeggannaan gootu guyyaa namni sitti dhufu kun nama biroo ta'e irra jabaatu si barbaachisa. Li'annoo namni kun dawaa qofaami, waan biroo sirraa qara'aati. Hagam takka kabajaa ulfina namaa qabdu. Kilinikni gosaa fi gandaa fi amantii fi ilaalcha hin qabu bakki dawaa. Magaalanis akkasuma. Magaalaan akkanuma. Kuni waan hawaasni wajji dalagatu. Namni kana adda qoodu nillee hin jiru yoo nama aqliin isaa fayyaa hin qabne taate malee, takka nama bakka irraa dhufe, ji'a gubbaa dhufe yoo ta'e malee, nama lafa tanarra dhalatee guddate tajaajilli gosa hin qabu. Tajaajilli tajaajila hawaasaa kennitu jechuudha. Kuni gandallee hin qabu, nama ati beeytullee hin qabu, nama ati wallaaltullee hin qabu. Amaana Rabbi bakka tana si kaayee, kakattee bakka tana dhufte, akkasiin tajaajila kennita jechuudha. Hunoo Sheekh Ibraahim illee ni jira, warra tajaajila kennu, warra wal'aansaati. Innis Sheekh Ibraahim seda aduu keessa buute malee ni jirte da. Xabiiba reefu lakkoofni san irraa tokko inninis. Xabiiba hedduu jira Sheekh ganda kana, magaalaa tana. Xabiibban nuti amma har'a agarreef kan nuti hin arginillee hedduu jira. Inshallah wanni Dr. Muhammad illee asii mul'atu jira. Anillee gisee haxxisi jee Dr. Muhammad bira deema. Wilillee asuma bira dhufa Dr. Muhammad. Inshallah wal gargaarree, wal qaamni gahee bakka tanatti qabu bakka tana gargaaree bira dhaabbatee wal guddisuu. Du'aayiin tiyya ta lamaanii kininikni arra kininika jenne kuni darajaa haakima guddatti ol siqee magaalaa hunda keessa akka mul'atu Rabbi irraa kadhadha duuba. Hawaasni hundi irraa gammadee irraa harka isaa yoo Rabbi fedhe harka si tolcha, afaan si tolcha. Mastaawaqaan ka Rabbiitu bareedaa beeki. Mastaawaqaan bareedan ka Rabbi namaa godhe. Beeksisni bareedan beeksisa Rabbiin sii godhe. Beeksisni bareedan hujii teetiin bas. Hujii fokkisaa afaanin beeksisa bareechuun hiikkaa takka illee hin qabu. Waa'ee hujii hojjetan irratti, tajaajila hawaasaa kennu irratti beeksisni kee hujii teeti. Beeksisni barakaa qabu, ka dirgimbillicii hin ta'in, hoggu takka ol ka'ee hoggu takka dhaamne, ka si wajji turaa deemu, yeroo gabaabatti magaalaa wal geessee tirfii lakkaa'uu qofa osoo hin ta'in si wajji tiratee si wajji guddatu, beeksisni jabaan beeksisa hujii teetiiti. Qulqullina ati hojjettuu fi rahmata ati nama dhukkubsataa si bira dhufeef rahmata ati qabdu, ilaalcha ati namaa qabdu, wareegama ati bakka tana eewaluudhaaf gootu, nama si dhufe kana gammachiisuuf, nama si dhufe kana dhukkuba isaa hanga Rabbi si beeksise. Hanga Rabbi si beeksise. Tuutti wanni itti nu biraan dabarte, aniin har'a Afrikaa dhufe kun biyya biroorraa dhufe ka takkaa kal'ollee wal hin fakkaanne fuula isaa dura yoo dhufe, kaayoon isaa jabduun namticha kana eewaluudha. Waan birootiin yoo oduma inni naannessuu tarabbilleen harka badde duri nama boo'uu namticha saniiti. Akkamittiin wanni namticha kana eewaluu dadhabee, namticha kana baraaruu dadhabee, akkana mudadhee sheenaan ka irraan baane itti dhagayamtu doktora waan san hojjete. Shuuf, xiyyeeffannaa hojiif kennamtu jechuudha. Nuti ganallee ilmoon teenya lafaa ol deemtu kana beeksisa namuuni godhaa beeke. FM'n kun dachiin Rabbii beeksisumaa beeke. Tarkaanfii takka odochi hin tarkaanfanne beeksisumaa ol baay'atu. Dachii Rabbii beeksisa taate. Beeksisni bareedan jabaan naamusa namaa wajji wal qabatu, kabajaa namaa wajji wal qabatu, ilaalcha ati namaaf qabdu, kabajaa hujii teetiif qabdu, wareegama ati hujii saniif kafaltu, beeksisni cimaan si wajji umrii dheeratu beeksisa kanatu. Kana namni hujii harkaa qabu hundi kanarratti haa xiyyeeffatu, ka naggadu qulqullinaan, ka qotu qulqullinaan, ka gurguru qulqullinaan, ka bitu qulqullinaan, ka wal'aanu qulqullinaan, ka barsiisu qulqullinaan yoo deeme kaatimalleen bareedduudha, booddelleen bareedaadha, guddinnilleen fagoon jiru, barakaan Rabbilleen nama wajjin jirti. Kilinika irraa kana kilinika barakaa Rabbi haa taasisu. Inni gaa ka Boolee jedhanii, kilinika Boolee kilinikillee yoo jedhan bareeduma ture beeke, silaa na gaafatanii an akkasuman jaa'u beeke. Kanuma kanaa miti. Laakiin magaalaa Boolee takkarraa dirree yogga jedhan dirreen Shee Hussein illeen keessa jirti beeke. Garoo garaa be. Dirreen Maqalee illee keessa, dirreen Bahar illee keessa jirti, dirreen Affaarii fi ta Somaalee illee keessa jirti. Dirree kanaa irra bareedaadha. Namni gowwoomee dhawaatti dabale isaan maraate. Inshaallah guyyaa khayriin haa taasisu. Bakka tana bakka bareedduu, bakka kabajaa Rabbi haa taasisu. Bakka fayyaa namni dhufe garaa ballee yotti kennan fayyu Rabbi haa taasisu. Jazakumullah khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. بابا ربي مريها ديرس. يا ربي آمين. أبو آمين جاء. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. اللهم يسر يا الله. الله أكبر. الله أكبر. Daawwachiifna jenneeti gibbiin. Tanumaan isin kadhadhe yaa amiin jaa. Baabaa Rabbi umrii haa dheeressu. Fayyallee Rabbi nu haa taasisu. Baabaan dhaamsa guddaa nu dhaamanii haa nuu jiraatan, umrii haa nuu dheeratan, ammallee da'waan isaanii kana daran step guddoo kadeemtu Rabbi haa taasisu. Itti aansuudhaan gaa ustaaza keenya qaalii qacalee ni beetanii qacalee. Ustaaza qacalee tokkotu as keessa jira. Ustaaza nuti akkaan jaalannu. Ha sagalee isaa namni hundi dhaga'uu fedhu. Namni garee hogganaa himu inumaatu hogga rafnu isa dhaggeeffachaa rafnaa hojja. Da'waa isaa. Ustaaz Ibsaa Hassan. Ustaaza bareedaa tokko jechuudha, maasha Allah. Allahu Akbar. Kara waltajjiin naafeera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaan har'aa guyyaa namoota jaalannuu, kabajnu, abdii gurguddaallee dhaloonni kun irraa qabu, ustaaza keenya Ammaar Shee Amiin Ibroo, abbaan dhukkuba qalbii yaalaa, ilmi immoo dhukkuba jismii yaaluuf yeroo jalqabaatiif hojii guddaa kana bane, akkasuma saahiba keenya Dr. Hamzaa, baga Rabbiin laffaatii keessan karoora isin bara dheeraa qabdan asin isinii gahe. Bu'uura isin lafa keettan, pirojektii isin bantan kana ka ganda tokkorraa biyya guututti tarkaanfatee haga qaarraa Afrikaa guutuu gahee addunyaa guutuu wal gahu Rabbi isinii haa taasisu. Akkuma hayyoonni gurguddaan, ulamaan asii dubbataa dabranitti, hojiin kun hojii guddaadha. Hojiin fayyaa hojii mu'jizaa Nabiyallaahi Ciisaa ture. Nabiyallaahi Ciisaan mu'jizaan isaa, ambiyoonni kamuu waan gadaa san ajandaan irra jiruun ergaman. Fakkeenya, Nabiyallaahi Shu'ayb yeroo ikonomiin tartiiba fixatee biznasni sarara keessaa bahe, Rabbi waan biznasaa fi ikonomii wal qabatu Nabiyallaahi Shu'aybiin erge madaala saniin. Yeroo baniin Israa'iil waa'ee fayyaatiin ilma namaa jalliftee waan biraa keessa nama galchuu kaate, Rabbi waan san cabsu humna isaaniitii olitti, ka Rabbiin suuraa Maa'idaa keessatti Nabiyallaahi Ciisaa dhukkuboota ilmi namaa hedduun hin dandeenye dandeettii Rabbiitiin akka fayyisuu dandahu Rabbi Nabiyallaahi Ciisaa kennee mu'jizaa fayyaatiin erge Nabiyallaahi Ciisaa alayhi salaam. Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam waa'ee fayyaa keessatti sahabota hedduu leenjisaa turan. Awwalu mustashfaa yookiin ciyaadaa jechuu dandeenya, afaan Arabiitiin kilinika jechuun ciyaadaadha. Mustashfaa jechuun immoo hospitaala. Mustashfaa kana kalimaa isaa, jecha kana bakka lamatti yoo falaxanii ilaalan, al-mustashfaa jechuun alamun satushfaa jechuudha jedhan. Alamun satushfaa, laaluu fayyuu deemtu jechuudha al-mustashfaa afaan Arabiititti jechuudha. Afaan Arabii afaan addunyaa, afaan amma addunyaa keessa 7500 keessaa afaan jechoota 12,300,000 ol qabu afaan Arabaati. Jecha gabbataa, jecha tokkoon ergaa 1000 dabarsuu danda'u afaan Arabaa qofa qaba. Kitaabni Qur'aanni ittiin bu'uun haqa tahuu nama afaan Arabaa beeku qofa beeka. Alamun satushfaa jedhaniiti, mustashfaan yookiin hospitaalli jalqabaa dhiira osoo hin ta'in dubartii ture. Namni jalqaba kiliniika bane ummata Muhammad keessatti Rufayda al-Aslamiyyaa ta jedhamtu dubartiidha. Rufaydaan waraana gaafa lola Khandaq, lola Khandaq haga guyyaa 13 jala sahabaan gaaf san kiiloomeetirii 3 gadi fageenyaan gara meetirii 10 gadi fageenyaan qotan. Sahabaan gaaf san bara maashinni hin jirre, meeshaan tokko hin jirre, kiiloomeetirii 3 qotte sahabaan, mul'ii hidhattee, beelaan qorra qabbana keessa dhaabbattee. Gaaf san warri dhakaan irratti jigu, warra osoo qotu qottoon isa dhahu, achitti Rufeydaan dukkaana dhaabbattee sahaabota Rasuula Rabbii yaalaa turte sallallahu alaihi wasallam. Ergasii gibbii masjida Nabi Muhammad keessattillee Mucaad ibnu Jabal hin beeytanii, gaafa Mucaad ibnu Sa'd ibnu Mu'aad sahabaa namni yaalaa ture Rufeyda al-Aslamiyyaadha. Awwalu mustashfaa fil Islaam, jalqaba namni kiliniika jalqaba ummata Muhammad keessa bane dubartiidha jedhan seenaa keessatti. Gara hospitaalaatitti yoo deebine immoo, gadaa Waliid bin Abdulmalik bin Marwaan rahmatullahi alayhim, gadaa isaa hijiraa Nabi Muhammad waggaa 88ffaa irratti hospitaalli Dimashqatti baname, ka yeroo jalqabaatiif dhukkuboota daddarboo, warra dhukkuba daddarboo qabu, akka ulamaan gariin himanitti inumaa juzaama qofaa miti dhukkuba daddarboo ka qabu, fakkeenyaa nama ijji isaa budaa qabu, nama ijji isaa budaadhaan ilma namaa dararu qabanii beeytalmaal irraa qabeenya godhanii fi hospitaala san keessatti qabamaa ture jedha seenaa Waliid ibn Abdulmalik yeroo jalqabaaf hospitaalli baname. Hospitaala waggaa 1000 dura baname biyya Qurxubaa keessatti yoo seenaa isaa kaafne laftiin fagaata. Magaalaa Qurxubaa qofa keessa kiliniika 50 ture waggaa 1000 dura. Kiliniika 50 bira dabree mustashfal mutanaqqilaa jedhanii hospitaala socho'u gaala 48 hoodaja irratti tolchanii, dawaa adda addaa keessa guuranii, gaala biraa yaabbatee, gaala dawaa qabu harkifatee, gammoojjii baadiyaa ilmi namaa gara katamaa dhufuu hin dandeenye gaala 48 sochoose waggaa 1000 dura. Kun akkana ture islaamni dur. Ummanni Muslimaa gaafa addunyaan hin bayyanatin dura, gaafa addunyaan coom'aa ija isii irraa hin dhiqatin dura Islaamni akkana ture. Hospitaalli sun kilinika ilkaanii kophatti qaba. Ka kalee kophatti qaba. Dubbisaa kitaaba waggaa 1000 duraa beeki. Yeroo Awurooppaan hospitaala waan jedhamu takkaa dhageessee hin beeyne. Namni hospitaala sirna qabu immoo gad dhaabuudhaan seenaa Islaamaa keessa beekamu Abu Bakr Raazii nama jedhamu. Siistama itti qilleensa qoratu ogummaallee hin qabu yeroo san. Qilleensi qulqulluun hospitaala asitti ijaaruuf bareedaan kami jedhee qoratuu barbaadee waan inni godhe waan nama kolfisiisu, sangaa qalee foon kana bakka sadihi baasanii tulluu naannoo kana jirtu sadirra qoodaa jedhe. Bakka foon jalqaba itti shame qilleensi isaa hin ta'u, ka lammaffaallee hin ta'u, isa sadaffaa foon ture sanitti godhaa, qilleensi dhukkubsataan keessa turu akka dhukkubsataa hin miinetti foonirratti herreege, achirratti herreegeeti Abuu Bakr Raaziin hospitaala jalqabaa bifa saniin aalama Islaamaa keessatti ijaare jedhan seenaa Islaamaa keessatti. Seenaan kanaa waa'ee fayyaa, ogeeyyii fayyaa seenaa Islaamaa keessatti yoo dubbatame Ibnu Beyxaar, Az-Zuhrii, Ulamaa'a warra dura warra jiraaha warra opiraasoonaan beekaman dhukkuboota gara 600tiif dawaa kan fide yoo ulamaa'a fi muslimoota keessaa Ibnu Teeymiyaalleen baase Ibnu Siinaa Ibnu Siinaalleen hayyoota Arabaa hayyoota Islaamaallee jechuu baatan afaan guuttatanii hayyoota Arabaa keessaa Ibnu Siinaan dhukkuboota adda addaa keessatti haga dhibee 600 jala gahu kitaaba guddicha barreesse akkasuma Ibnu Beyxaar Alhaawii kitaaba jedhamu barreesse walii gala kitaabban Awurooppaan Waggoota dheeraaf, jaarraa hedduuf Awurooppaan afaan isiitti hiiktee irraa fayyadamaa turte kitaabban ulamaan Islaamaa barreessan. Kun immoo dhaamsa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, Tadaawuu cibaadallaah, yaa gabroottan Rabbii dawaa barbaaddadhaa akkuma Rasuulli Rabbii jedhan, dhibee tokko Rabbi buusee hin dhiifne dawaa jala buusu malee isaan jedhan, qorannoodhaaf balbala ka bane jecha Nabi Muhammad kana. Qorannoo dhibee kamiitiifuu, dawaa kamuu argachuufuu Qorannoof balbala hunda riisarchii kamuufuu kan bane jecha dawaan tokko dhukkubni tokko bu'ee dawaan jala bu'u malee hin hafne jechi jedhu kun riisarchiif hayyoota addunyaa furtuu ka ta'e isa jedhan seenaa Islaamaa keessatti. Sanirraa kitaabban gurguddaan aalama Islaamaa keessaa barraa'e har'a Ameerikaa Waashangiten qofa kitaabni waa'ee fayyaa dubbatu 7,000,000 jira. Kitaabni amma addunyarra jiru riisarchii bara 2000f daataa bara 2024 dabre walitti qabame kitaaba 170,000,000 jira jedhama amma ka galmaa'e beeki kun. Kitaaba 170,000,000 keessaa kitaabni 7,000,000 mana kitaaba Waashangitan qofa keessa waa'ee fayyaa dubbata jechuudha. Waa'ee fayyaa irratti adada waggaatiin kitaabbileen barraa'u gara kitaaba gara 10,000ti jedhan adada waggaatiin 10,000. Gara Itoophiyaa yoo dhufne Itoophiyaa keessa har'a hospitaala 500 irraa haga hospitaala 600 qofa jira. Dhaabbileen fayyaa kilinikaa fi xixiqqa irraa qabee haga gubbaatti dhaabbilee 25,000 hin caalu. Ummata Itoophiyaa yoo fudhatte ummanni Itoophiyaa 130,000,000. Ummata 130,000,000f hospitaalli 500 fi haga 600 hin gaha yoo jette wal hin argu. Yoo walirra hirre fakkeenya nama 130,000,000 hospitaala 500 goonee yoo walirra hirre hospitaala tokkochatti nama 260,000 yaalama jechuudha. Har'a ogummaan sun, dandeettiin akkasii, ogeeyyii akkasii humna saniin ni qabnaa yoo jenne waa wal arguu miti jechuudha. Dhibeen immoo waan ilmi namaa hundi rakkatu dhibeen xixiqqa irraa qabee haga gurguddaatitti. Hospitaalli baay'ate isinitti hin fakkaatin. Ummata kanaa wal bira qabdee yoo laalte baay'inaa fi dhibeelee jiru of eeggannoo dhaburraa xiyyeeffannaa akka Afrikaatitti bakki hospitaalli xiqqaan addunyaa keessaa Afrikaadha. Keessaa Itoophiyaan kun hospitaala gad bu'aa xiqqaa qabdi jechuudha. Kanaaf hospitaalli kana daran kana caala keessattuu kallattii ummata keenya ummata Islaamaa Itoophiyaan akka Afrikaatti meeqaffarra jirti baay'ina Islaamaatiin? Meeqaffarra jirti? Sadaffarra jirti. Masrii, Naayijeeriyaa, Islaam, Itoophiyaa. Itoophiyaa keessa Afaan Doktar Abiyyi Ahmadiin ummanni Islaama Itoophiyaa keessa jiru parsantaa 50 oli jedhe. Afaan Doktar Abiyyi Ahmadiin. Parsantaa 50 ol kana 130,000,000 yoo keette 65,000,000 irraa haga 70,000,000 jedhe jechuudha. Ummanni kun hospitaala isa fakkaatu ka dubartii hijaabaan ala keessa deemtu, Awraa ofii tikfattu gaafa isiin deesse dhukkubsatte. Islaamummaa keessatti waa shan tikfamuun Islaamummaa waa shan tiksuuf dhufe keessaa tokko maali? Hifdhu nafsi wa hifdhul ird. Irdii fi gurra waan silaa namni dhokfatu tiksuu fi lubbuu tiksuuf dhufe Islaamummaan. Lubbuu tiksuu waa'ee fayyaatiin yoo wal qabate bakki ati fayyaa tikfachuu deemtu yoo satriin sirraa mulqame namni ati saalfattu namni hamilee kee tuqu. Dhiirri dubartiidhaan yaalamuu hin danda'u uumama ilma namaatti hin saalfata. Hin jaalataa namni jaalatu jira? Ni qaanfata. Dubartiin dhiiraan yaalamuu uumamatti uumamumatti hin jiru kun. Parsantaa ummanni Islaamaa Itoophiyaa keessa jiru 65,000,000 fi haga 70 yoo keenye keessaa parsantaadhaan 61.2 Oromiyaa keessa jira. Hospitaala ummata kanaan dubartoota keenyaan wal madaalu ni qabnaa, kiliniika bifa kanaan wal madaalu ni qabnaa jettee bifa kanaan yoo keesse ardiif samiidha wal hin argu jechuudha. Gaafa kilinikni akkanaa nuu dhaabbatu immoo haga gammadu namuma rakkate beeka. Dhaabbata kana dhaabbata furmaata waa hundaa nuu ta'u Rabbiin nu haa taasisu. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Wa'aleykum Assalaam Warahmatullaahi Wabarakaatuh Ustaaz Ibsaa Hassan hedduu galatoomaa jennaani. Egaa sagantaan keenya sagantaa dhuma irratti argamna. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin wa bihi nasta'iin alaa umuuri dunyaa waddiin wa ba'd. Guyyaan guyyaa eebbaati. Guyyaa eebbaa jechuun jalqaba irrattis eebbi ni jirtii mire. Namicha tokko dur Duheyn ibn Saabit jedhaniini gowwaadhaf fakkeeffama yeroo hunda beekaas ta'uu danda'a. Akkanumatti addunyaa tana gabbee laalee namni kuun gamana yaa'a, kuun gamas yaa'a, kuun achi yaa'a, kuun duuba yaa'a, sa namni kun maaliif akkana garagara yaa'a jedhanii gaafatan. Miizaanuma dachii kana wal qixxeessuufii silaa dachiin namaan jiidii osoo kar tokko yaa'anii jedhe. Wanni inni yaada kana ja'uu fedheef magaala jirra. Yeroo jijjiiramaa keessa jirra. Addunyaan tun jijjiiramaa deemti. Dargaggoonni keenya hawaasni keenya guutumattuu hujiilee adda addaatti seenanii hojjachuu qaban. Hujii jechuun Ulamaa Islaamaa keessaa namni garii waan ja'an, Al-amalu yarfa'u ar-rajula walaw kaana haqiiran, wal-kasalu yada'u ar-rajula walaw kaana shariifan ja'an. Hujiin hojjatan, hujii hojjachuun nama xiqqaallee, ijoolleellee, daa'imallee xiqqaallee kabajatti gooti. Hujii hojjachuu dhabuun ammoo huji dhablummaan nama kabajaa qabullee kabaja dhoorkiti ja'an. Dura kiliniika dura osoo sadarkaa kiliniikaatti as hin dabarre dargaggoonni keenya, hawaasni keenya hojjechuu qabanii waan jiru fedheeti. Hojiin Umar ibn al-Khaxxaab inni akrahu an ara rajula sabahlalaa jee an nama hojii hojiin qabu jaan nin jibba jeen fedhu jee. Hujii nama tokko hoggaa ka waa beekuus haa ta'uu, ka sadarkaa qabuus haa ta'uu, hujiin maali jedhanii gaafatanii bar hujii hin qabu hogguu jedhan qalbii tiyya keessa gad bu'aa je'e. Hojjechuu qaba jechuudha namni leestiroo irraa kaasee shufeerummaan, hujii humnaatiin, hujuma fedheehu ilmi namaa hojjechuu qabaa jechuudha. Wanni an yaanni an dubbachuu fedhu dargaggeessi keenya akka jirutti hujiidhaf bobbahuu qabaa. Hojjetan malee hin jijjiiraman. Keessaahuu Hujii jara kanaa yoon dhufe hujii jara Doktar Hamzaatii fi Ustaaz Ammaar hujiinuu gosa qabdi. Namni eega dubbiin galteef hujii filataa beeki. Taraa duraa hujuma filachuu qaba namni hujii filatteeti eegasii hujii keessatti hujii filatta. Hawaasni keenya irra guddaan yoo tokko zeeta fide hundi zeetuma fida hanga zeenni bakka walii kaa'an dhabamutti. Yoo namni tokko ruuza fide namni hundi ruuza fida. Yoo namni tokko makiinaa fide hanga namnummaan bituu dhabamutti hundi makiina fida. Akkas ta'uu hin qabu. Roga jireenyaa kana namni dhiifnuuf hin jiru. Doktorrinis nu ta'uu qaba. Naggaadeenis nu ta'uu qaba. Poolisniinis nu ta'uu qaba. Waraannilleen nu ta'uu qaba. Abbaa feetan birattuu numaan ja'a tana fiigaallee ja'u. Hawaasni keenya jihaa hundaan hooggansaas nama dhiifnuuf hin qabnu. Hoogganamuus nama dhiifnuus hin qabnu. Jihaa hundaan dargaggeessi keenya hojjachuu qaba. Arra silaa Ammaarii fi Ustaaz Ammaarii fi Doktor Hamzaan hujii uumuu qofaafuu badhaafamuu qaban dura. Namni keenya ammas namni hoggaa waa hojjete hogguu hujii eegaluu ka'e irratti haasawuu eegala dura. Osoo mee waa'een isinii hima nallee hin jerjerfatinaa tun waan nama hunda laallatu jechuufin ja'a. Gaafa baankiileen Islaamaa dhuftu namoonni gurguddaan biyyi qabdu gad taa'ee haraami jechuu eegale. Haraami! Aboo akkamitti haraami? Niyuu hin dhufne gaaf tokko sheekota wajjin walgahii guddoo irratti an lafaa ka'ee yaada tokko kanin kannadhe ilaa hanga ammaan irraanfadhu wanni tun niyuu hin dhufne amma dura gana dhufuu deemti waan hin dhufin takka haraami akkamitti jechuu dandeeysaniin jeen wayirratti hukmii godhuun al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri waan san beeyteetu irratti murtii goota niyuu hin dhufne baankiin dhufuu teeysu san haraami akkamitti jettaniin jeen kanaaf. Irratti haasawa. Bakka silaa wal cinaa dhaabbatan, bakka silaa wal jeynomsan, bakka silaa irra wal gargaaran, namni keenya akka gartee dur oduu takkaa jira. Jaartiitu jaarsaan gaafa wanni dannasuun akka gaarii kabajaa qabdu sanii, namicha akkatti dannasu har'a tokko silaa agarteettee jaarsa galtee faarsitee, namichi isumaa beeki. Hamartii taa akkam qaba? Tanuma akka teetii tana qaba. Jaakketaa hoo? Kanuma akka keetii kana qaba. Jennaan, bar anumaa jennaan, hogguu batbat jettuun si beekee jetteeni jedhe. Namni namafi beekaallee wallaala seha. Jabaallee laafa seha. Dureessallee hiyyeessa seha. Akkasii miti. Nama keenyaaf bakka haa kenninu. Nama keenya cinaa haa dhaabbannu. Ani fuula keessan duratti jara kanaan hujii isaan filatan irratti galatoomaa wanni niin je'uun, hujiin takka hujii harkaan dalagani, takka ta maallaqaan dalagani, takka ta lachuutiinuu dalagani. Hujii harkaan hojjatanii fi hujii beekkomsaan hojjatanii fi hujii maallaqaan hojjatani. Hujiin doktoorummaa mana yaalaa tokko dhaabdee hojjachuun hujii hundaan hojjattu. Beekkomsi keessa jira, humniti keessa jira, maallaqni keessa jira. Maallaqa reefu isaan asirratti dubbatan gartaniimi. Namni beeku akkattuu numa beekaa beeki. Dhiirti re'een elmitu malaan hanga baatu wallaaltu yaani. Saniif jara kanaan hujii keessatti hawaasa khaddamuun jirtu. Hujii keessatti Rabbirrallee ajrii argachuun jirtu. Hujii jireenya kana eeguun keessa jirtu. Hayyoonni Islaamaa tokko tokko akki ja'aniin, doktoorri poolisa fayyaa ja'aniin. Biyyi takka poolisaan malee nageenyi ni jiraataa? Yoo poolisni hin jiraanne bar hattuun bahanii galuu namatti hin dhiiftu. Akkasitti yoo doktoorri hin jiraanne qufaa fi diifafaa fi wanni xixiqqoon tunu bobbahanii galuu namatti hin dhiiftu. Fayyaa namaa, bareedina namaa kana balleessiti. Kanaafuu Doktoor Ammaarii fi Doktoor Hamzaan jarri lachuutiinuu baga poolisa fayyaa taatanii jennaan. Isinitti hin dheereysu, wanni gabaabduun an irra deddeebi'ee dhaammachuu fedhu, hujii filachuun akkuma jirtutti tahee, hawaasni keenya roga hundaan jireenya kana qabu qaba, poolisaas tahuu qaba, hoogganaas tahuu qaba, barataas. Hamzaadhaan baga gammaddan, iyaadaa kana, markaza kana, markaza rahmanni keessaa bobbahu, ka fayyaan keessaa bobbaatu, kan haasoyni gaariilleen keessaa bahu Rabbi isinii haa godhuun jaanii galatoomaa, ulfaadhaa. Assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh. Sagantaan amma itti aanu sirna waraqaa ragaa kennuu namoottan kilinikni kun hogga banamu gahee guddaa taphatan, kilinika kana cinaa dhaabbataniif waraqaa ragaa kennina. Eegas booda immoo keessummoonni keenya gurguddoon ol seenanii riivaana muranii ifatti jechuu ifatti arrarraa kaasee namni hundi dhufee asitti tajaajila harkatu ni danda'a jechuu, riivaana nu muranii, keekis muranii, waan keessa jirullee nu daawwatan jechuu, insha Allahu ta'ala. Amma kallattumaan kara sartifikeeta kan nutti deemna. Hoggu takka Ustaaz Ammaar kara waltajjii naa kottu. Hoggu takka waraqaa ragaa kana kan as bahanii nuuf kennan, waraqaa galataa kana, sheekha keenya Sheekh Jamaal Aliyyii kara waltajjiitti naaf heera. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheekh Aliyyii Dawaa. Xabiiba. Hayyee. Bakka bu'aa. Hayyee. Hodha hodha. Hayyee. Sheekh Aliyyii Rashad. Dr. Bariisoo Hiikoo. Hayyee. Sheekh Ibrahim Dawaatii fi Sheekh Ibrahim Dawaa. Maqaan sheekaa lama. Sheekh Yaasiin. Muazzina Masgida Boolee Sheekh Yaasiin. Ustaaz Fu'aad. Obbo Jamaal. Obbo Jamaal Fugug. Ayyee. Injinar Miftaa Jibriil. Ayyee. Suheyl. Ayyee. Xumura irratti Ayyee. Haadha Ammaar. Ayyee. Sheekh Jamaal kanniiti, Sheekh Jamaal irraa fuudhi. Kana ayyee, sheekha keenya Sheekh Maayikii ni haasoyta, Hamza? Maayikiin duuba gidee asii haasoyte achi ni dhagama? So maayikii kana fida. Live achi jira, maayikiin achi tabe. Live jira, anasi waraabure. Dee naaf fidi, maayikii namta kana fidi. Mee mee. Namta ka caa fida. Wayii ta kami dhaabbate ka deemu jiru haga. Sheekha fa'aa hojjetaa? Sheekha hojjetaa? Dhiisuu sheekha fa'aa. Bismillah, bismillah. بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر، اللهم يسر يا الله، الله أكبر، الله أكبر. Kilinikuma keenya isin daawwachiifna jenneeti. Gibbiin akkuma agartan kun duraanuu bal'aadha, mana sheekaa kan duraaniiti. Isheen amma isin galanii miidhagina illee ija namaatiif akka bareedutti maqaa kilinika keenyaa afaan hundaan kan nama hundaa ta'u waliin afaan arabaatiin illee kunooti Ciyaadatu Dirree Dawaa jennee achirratti qabna. Jala kanatti Dirdhaba Clinic jennee afaan Somaaleetiin qabna. Afaan Ingiliffaatiin ni qabna. Kilinika Dirree Dawaa jennee afaan Oromoo Amaariffaan illee ni qabna. Garanatti keessuma seenaatuma laalaa deemna. Iddoo makiinaan dhaabbatu alatti illee agartanii alli keenya illee bal'aadha. Waardiyaa afur qabna. Makiinaa teessaniif illee sodaatina. Nageenya keessaniif illee sodaatina. Greenery, Green Legacy mootummaan keenya baanullee tokko nurraa nafne. Kun olaalaa akka jirutti asumaan iddoon kun immoo iddoo. Kunooti gaaddisa bareedaa kana qabu kan mukaatii, kilinikni hedduun sheedii qabaa, qorqorroo fi maaliidhaan qabaa. Nuti duraanuu Rabbiin sheedii mataa isaa nuu kenne, haala kanaan bareechinee asitti duraa qaame. Kunooti iddoo teessumaatillee haala kanaan qopheessinee, televizyiina afaan hundaan, Ingiliffaan, Oromiffaadhaan sagantaa waa'uma fayyaa barsiisu jechuudha. Televizyiinni smartiidha, haqaree yaaniin. Televizyiinni keenyaa haqaree YouTube dalagaa kun ammaa YouTube oofaa jira. Waa'ee fayyaadhaa afaan Oromootiin, Ingiliffaadhaan, Amaariffaadhaan asirratti haala kanaan barsiisnaa jechuudha. Yeroo qusachuudhaaf oluma seenneetiin haaseennu. Bakka mee dura waan kana nuu qalaatiti, eegas eenyu amma namni biyya kogaa anaaf beeka namni jedhu, sheekaaf beeka. Sheek Jamaal, kottaa, kottaa sheek, kottaa sheek, namuu haa qabu, waa walumaan qallaatiti. Kuni loogoo teenyaa kana irraa kaafnaa. Qoya sheek, qaba, qaba, bismillah, maashaallah, qallee haala kanaan sagalee dhagaa. Namni tokko live namni tokko dhaggeeffadha, silkii banii dhaggeeffadhu gaadhi. Ayyee, bakka asumaan haaluma kanaan kifiliin tokkoffaadha receptionii jaaniin yookaan kutaa galmeetii fi kutaa simannaati. Keessummoonni keenya seenaatii fi seenaa daawwadhaa. Namni alatti. Gammadee. Keessatti karaa namoonni beekaa as keessatti, inshallah yeroo biroo. Dhagahamu sagaleen? Aboo, duuba namni sila namummaan hanga takka ollee ta'e. Sagalee. Ona naqaa gaa'u. Hai, ala nam sani. Hubanne maali bisuma dhukkubsatee yaala yaala namni keenya. Garuu akka kabaratamaa ture keessatti develop keessatti ilaalameetiin fayyaa ta'uu isaa mirkaneeffachaa deemaa jechuudha. Kanaafillee ni fayyadaa, maaliif hundinuu amma kaleen tiyya maalirra jirtii kaa nama laallame malee hin beeynu. Dhufee namni check-upii muluu na godhi doktar yoo je'e, daqiiquma 5tti kaleen tiyya sadarkaa kanarra jirti, turuun tiyya sadarkaa kanarra jirti, onneen tiyya sadarkaa kanarra jirti je'ee, dhiiga kiyya keessatti wannoonni jiran ja'eetiin adda baaffatee deemuu danda'a jechuudha. Kanneen maashinoota gurguddaa amma isin agarsiisne kiitota waan ja'anii ni jira. Waan yaa maqaa yoo isinitti himne, namni hedduun nama fayyaa barate malee hin beekne, ESR, malaria kitii, HCG, ulfa katti ilaalamu hundinuu ni jira jechuudha as keessa. Namni sukkara qabu, namni dhiibbaa dhiigaa qabu, namni dhiiga danfaa qabu, onnee qabu dhufee kitittilii kaardii baafatee yeroo yerootti fayyaa isaa hordofuu danda'a. Kun egaa firiijii fi maal maaliidha. Kutaa kanaan gana yoo isinitti himne ni gaha. Asiin immoo kutaa achiin seennamaa, sila achiin hin banamne, asiin asumaan haa seennu ammaaf. Sila asiin hin seennamu kutaan. Emergency dha. Kana ni cufnaa oliidha. Amma funumaa seennu. Kutaan kun immoo kutaa emergency and resuscitation room dha. Barriin isii achiin seenama. Siree qopheessuu barbaachisaadha. Maaliif namni garayaa isaan qabee giffiitiin itti ol ka'ee irra jiru sa'aatii muraasaaf taa'ee asitti yaalamuu ni danda'a jechuudha. Sadarkaa kiliinika jiddu galeessaatti namni siree qabatee guyyaa 2 turuun hin danda'amu. Ammoo garuu sa'aatii muraasa qofaadhaaf as turee agaggamee eegasii gara manaa gaggeessa yookaan gara sadarkaatti aanutti dabarsuudhaaf siree mijjatu adii goone ilaala. Adii goone wanni adii gooneef qulqullinaaf jenneeti. Yoo xiqqoo hancufni nuu xab irra je'e inshallah kanuma biroo jala hafne jechuudha. Waan bareedaa wanna godhamuu qaba. Inshallah gara kutaa biroo laalla. Viidiyoo qofatti waraabna yeroo tokko. Hayyee. Hayyee hayyee. Kutaaleen kutaa takkaa lama isin agarsiisnee san booda isinirraa gabaabsina. Asiin kutaa kanatti dhuftanii silaa nu laaltanii bareedaadha. Seenaa ustaaz seenaa seenaa. Asiisisanis. Kuni altiraasaawundiin baanan san kana koompitara ittiin laallamu ilmi namaa ulfa namni qabu katti hordofu namni birootilleen dhiirtinis dubartiinilleen waan garaa keessaa onnee tiruu kalee immeejiingiidha jechuudha fakkiidhaan laaluudhaaf altiraasaawundii kana fayyadamneetiin nama adda baafna jechuudha. Koompitara na kaasaa koompitara na kaasaa jaa namni keenya koompitarri inni baanu san kanaa jechuudha altiraasaawundii ka jaaniin kanaa garaa namaa tiruu namaa kalee namaa onnee namaa kanaan laallama ECG ni qabna as bas maashina ECG qabna maashinni ECG dha kunis onneen ilma namaa tuni elektirikaala qabdi gizee garii elektirikaalli isii san garii maassaa godhuu danda'a jechuudha afaan elektirikaati san katti adda baafannu elektirika onnee ilma namaa maashina kanaanii jechuudha maashina ECG jedhamu kanaanii adda baafanna. Maashinoota gurguddaa kanallee egaa Finfinnee irraa qaamaan dheenee binneetiin asitti galchinee kuni kutaa immeejiiti jechuudha. Ijaan laaluuf dhukkuba qaama namaa kana keessa jiru haala kanaan wanna jaannaa. Kutaan itti aantu immoo kutaa haakimni taa'ee sila nama itti yaalu kutaa OPD dhaatii. Kursii tana as godhi. Ayyee. Doktor seenaa. Seenaa. Kutaan tuni kutaa OPD dhaati. OPD jechuun gaa kutaa namni dura itti ilaallamu kifili tana jechuudha eega galmaawee booda haala kanaan kunooti miidhagina isaa wanni keenya hundi adiidha waan adii bakka nu bu'a jenneetiin bakka hundatti gaa Waan miidhaginaa godhuun barbaachisaadha. Gizee dhukkubsataan dura dhufee achitti galmaawee namni dhibaawee gizee dhufee dura galmaawee kunootii ilaal kursii ta nama silaa yaalamuu dhufeetillee bareedduma isii goone jechuudha. Bakka garii kursuma laastikaa fa'aa taa'a akkasiin goonuu nuti. Dhukkubsataalleen dooktoraan wal bira taa'ee waan kabajaan walitti haasa'uu qaba jenneetuma waan bareedduu goone giriin lagasiin asitti illee nu jalaa nafne. Asitti magariisallee haala kanaan goonee sireelleen kunoo bareedduu tana ta'e irra ciisee dhukkubsataan ittiin yaallamu haala kanaan kunoo bareechinee dhiyeessine egaa insha Allah tafaa'ulumaa fi waa hunda bareechinee kutaan ittiin aantu immoo iddoo musallaatii iddoo namni as dhufee salaanni itti gahee Akkanas bakka tana. Eshi. Gara sirraa akkanatti harratsanii. Bakka Rabbiin bira dhufne kunooti wallaahi haala kanaan egaa iddoo musallaati illee haala bareedaa kanaan qopheessinee sa'aatii namni salaanni itti gahe haala kanaan kunoo asitti Salaatallee namni salaatuu barbaadu haala kanaan asitti qopheessinee fi kunooti iddoo musallaati egaa udu'allee ilaal dubartiidhaaf asitti qopheessinee iddoo udu'aati bishaan ni qabaa. Dubartiin asitti du'atti, dhiirri immoo garas gara fuulduraatiin qopheessineef jechuudha. Dubartiin xiqqoo privacytti waan hajamtuuf jecha, satritti waan hajamtuuf asitti qopheessineef, dhiiraaf gara fuulduraa sanitti qopheessinee, gabaabumatti daqiiqaa 5 keessatti meeshaa nuti qabnuu fi gibbiin teenya haala kanaan roughly agarsiisnaa. Wanni egaa alhamdulillah du'aayii nu gootanii insha Allah Rabbiin nu haa barakeessu. Galatoomaa hedduu isin ta'amne, keessaafuu warra akka Sheekh Jamaal Aliyyi Finfinnee irraa asitti yaamneetiin du'aa'uma haa jamneeti insha Allah barakeessumaa fi waan birootii miti akkas jennaagaa. Galatoomaa, sagantaan teenya kana fakkaatti. Keessummaan waan keessummoota keenya malee nama kaan hawaasni keenya galatoomaa isin gaggeessinee jirra. Jazaakumullahu khayran, waliin turraa, hin dhukkubsatinaa, yoo dhukkubsattan ammoo hin hafinaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Check. Fi viidiyoos waraabaa viidiyoo akkamii qaba? Ni adeemu. Bakka. Ni maayik pirezidaantii Jaafar eessa jira? Yookaan keenya sun eessa jira? Keenya ni jira, Shibbiruu bira jira. Suuraa bakka footoo kan nama. Akkanumaanuu fayyadamu insha Allah. Pressure kana ISO kaasitu. Deputy oh, mic lamaanuu keessa. Bakka live dhaabi kana. Dhaabite. Wanti nu fide. What the phone is that? Ammaarii fi Dr. Hamzaa karaa waltajjiitti nafeera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Namni gurraachi yoo koflees rakkoon qabu. Haa ta'u, duraan dursee galanni daangaa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ta'u, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan keessummoonni keenya warri fagoorraa nu dhuftan, Sheekh Jamaal Aliyyii barsiisaa kiyya ka lammaffaa jechuu danda'a. Barsiisaan jalqabaa Baabaadha, Sheekh Amiin Ibroo. Itti aanee barsiisaa kiyya ka lammaffaa Sheekh Jamaal Aliyyii, akkasuma saahiba kiyya Ustaaz Ibsaa Hassan, obboleessa kiyyaa fi ustaaza keenya Injinar Abdurrahmaan Husseen, akkasuma hundi keessanuu warri argamtan hedduu isin galatoomfadha. Jazaakumullahu khayran. Itti aansuudhaan kilinikni keenya kilinikni Dirree Dhawaadha kan ji'a tokkoof yookaan ji'a lamaaf social media irratti isin beeksisaa turre guyyaa har'aan tanaa ifaan ifatti hojii jalqabuu isaa isiniif mirkaneessuu barbaada inshaa Allah. Gaafii tokko tokko kan hawaasa keessa jiru xiqqoo deebii itti kennuudhaaf, maqaa Dirree Dhawaa ja'u kana maaliif filattanii namni ja'u hin dhabamu je'ee yaada as keessa. Tokkoffaa wanni filanneef anaa fi Dr. Hamzaanis biyyi teenya biyyi dhalootaa, bakki itti dhalanne magaalaa Dirree Dhawaati. Kanaaf yaadannoo biyya teenyaatiif akka ta'uuf filanne jechuu tokkoffaan kana. Lammaffaa immoo magaalaan Dirree Dhawaadhaa Itiyoophiyaa xiqqoo ja'amti. Yoo laaltanii jiraattan warri polotikaatis namni hundi Dirree Dhawaa Itiyoophiyaa xiqqoo je'ee yaama. Ana immoo addunyaa xiqqoo ja'aan Dirree Dhawaadhaan. Maaliif sabaa sablammoota Itiyoophiyaa keessa jiran hundi Dirree Dhawaa keessa jiraatanii dabalataan ammoo Girikii jira, Yamanii jira, Indiyaa jira, Suuriyaan gaa amma silaa facaatee bakka hunda jirti. Inshallah biyyi isaaniitis bilisoomte, Rabbi nagayaan haa deebisu. Hundaafuu magaalaan Dirree Dhawaadhaa addunyaa xiqqoodhaan ja'anaan. Kanaaf kilinikni keenya hoggaa maqaa Dirree Dhawaa itti baafnu Itiyoophiyaa xiqqoo yookaan addunyaa xiqqoo jechuu barbaanneeti malee kilinika ganda tokkoo yookaan ka hawaasa tokkoo jechuu akka hin barbaadin akka nu hubattan asumaanuu barbaada inshaa Allah. Ka biroo kilinikni keenya yoo Rabbi je'e wanni akkanatti isinirraa turreef meeshaalee barbaachisoo tahan tokko tokko, gandi nuti keessatti hundeessinelleen Boolee tahuun wal qabatee ganda jabaadha. Kanaaf meeshaa jajjabduu galfachuu akka qabnu waan nutti dhagahameef yeroo fudhannee meeshaalee barbaachiftu sadarkaa medium clinictti meeshaa barbaachisu hunda guuttannee Alhamdulillah kilinika bareedaa yoo Rabbi jee booda ol seentanii agartan kana goonee jirra. Arrarraa eegaltanii kilinikni kun keeysani, kilinika keenya. Rabbi isin hin dhukkubsin jenna, nuti dhukkuba keessan hin barbaannu. Yoo akka tasaa dhukkubsattan ammoo dursa kilinika Dirree Dawaa dhuftanii akka itti gammaddan ammoo abdii guutuu qaba inshaa Allah. Ka biroo wanni asirratti ibsuu barbaadu, yoo Rabbi jee kilinikni keenya kilinikni Dirree Dawaadha. Sheekkan warra majlisa ilmii qaban, warra gad taa'anii duniyaa isaanii dhiisanii gad taa'anii barsiisan, tajaajila bilisaa, tajaajila yaalaa bilisaa natsaadhaan isaan akkamuuf inshaa Allah asirratti waadaa isinii galuu barbaada inshaa Allah. Ka biroo sheekkan keenyaa fi ulamaa'iin keenya, manguddoonni keenya du'aa'ii nuu gootanii Rabbi akka nu milkeessu hedduu isin galatoomfadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.